Rabbi ka'aaraatitti offisu. Abbaa manaa kee kanaa wajjin Rabbi umurii si haa dheeressu. Isatti Rabbi qalbii isaa haa fayyisu. Inni na jaallata Rabbi isaa jaallatu. Amiin. Leengaddayi ilaa soban sobu. Leengaddayi ilaa burtukee keessan warra lammaffaa na hajomina fuusiftuu naan jedhe. Ishii. Isuma kana takkana jedha abbumti manaa kee. Isuma takkana jedha. Isuma takkana. Maal jettan reesen? Maal isin keenya maal taateen jedheni. Lakkisaa waan taane. Isuma siin akkana deesseji isiidhuma gargaartuudhuma afani malee. Ani si waa taatee miti jennaan. In ta'ugaa isiin natti kaati. Isii gaafadhee yoo si walii galtani. Jarri obbolaadha wal jajjabeessu siifan kennaan jedheni. Isin soddaa gaafattanii reesila. Hojii nuti gargaartu siimooni. Maaloo yeroo amma isin akkam jettan isin keessanii waa qabdeedhan yoo. Isinitti himne heerumuuf jedhan intalli keessan. Nageenye. Lakin talaa sobalaa kunila. Ababbalii baarti isini. Isin kuban qabdanuu? Haadha kuma qottuu na qabika. Gaddaman niitittiin nana ti'i. Intalli kun hin heerumtii durba naman nuudhiisi mangashaa baasii malitti heerumtii na jennaan. Mucaan keenya farankaa walitti qabattu heeruman mallee heeruma yoom geesse jedhee kan kai adeemi ija fuulduraa. Walitti kamana maaliif na digdin talli isaanii maal gooti? Laa ilaaha illallah. Haadha kuma adeemi jedhe na ija fuulduraa adeemi niitiin nana rabbi umuriitti haakaa. Laa ilaaha. Walitti buufne buufne. Isi intala kana ni kaayinaa jennaan mangashaa baasii macoroo tootuyyi jaarsumaa erga. Heerumteedhaan gabaaba shaashaa deemte. Gabaaba shaashaa dhaqaarti. Imboyinaa Umar akkoon hin jiru. Imboyinaa. Isaan maa bo'u sila gaafa seenii abbaa manaa kottee hirmoo itti dhufanii na gaafatanii. Ana nama guddaadha nama guddaa kan. Sanii bar gaafa siin nama biraatti hirmoo itti hin boonyeen. Aboo boosumlee biraa galle. Qaba. Dhiisa sodaa dhiisa abbaa tamam dhiisa boyna. Waan rabbi fe'ee malee ta'u boyna.